السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جرت هردفتوتا في خبجمتوتا أمنتي مسلمة ورين هردفتان بقى جرتني سنين جتا أكسمتي ورين أمنتا بيرا هردفتنيس الشمع هركفوني بقى جراتن بقى جراتني سنين جسين جتا هردفتوتا في خبجمتوتا خيا ورين يوتيوب channel أبدي أورو فاميلي جرتني هردفتان بقى جراتني سنين جا هندي خيسانو مالف جنان يوتيوب channel خيا يوتيوب تكاري يوتيوب أما ونامي YouTube biraa tokko fayyadamaa ture. YouTube cinaqsantuuf jiru irratti warreen hordofaa turtan beektanii. Akkasumatti YouTube chaanaaliin kiyya sababa jawaala deeggartoon godhuutiin naaf deebuuti ta'e imeeliin jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamoo FB kiyya waa'ee barnootaa jalan hordoftan yeroo duraatiif abshaala jalan hordofaa turtan hundi keessanuu baga gammaddan baga guyyaa irraatiin isin ga'e walitti deebinee jirra. Yeroo xiqqashoodhaaf sooshaal miidiyaa raawwateen ture warreen na beektan jechuudha. Warreen na beekne sun keessanuu baga jiraattan baga guyyaa irraatiin isin ga'e jecha. Hordoftoota fi kabajamtoota egaa namni tokko jechuudha kan jiru walitti haajamaa waan jedhamu jechuudha. Haajaadhaa namni tokko maaliif waa isin gaafachuun kiyya rakkina hin qabu warrootiyya. Waa isin gaafadheetis isin irraa na hojjetii yaada. Hordoftoota kabajamtoota kiyya jaalatamoo FB kiyya abshaal jalan na hordoftan akkasuma warreen tiktookii abdii ooroo jalan na hordoftan hunda keessanuu jechuudha. Viidiyoon jechuudha warreen as FB kiyya irratti isinitti qaatas YouTube chaanaalii kiyya deettanii hordofuu qabdan. Arra maaliin isinidhaan barbaada waan biraa oduun ta'in akkuma yeroo duraattis jechuudha. Waada isiniif seenitti ergaalee adda addaa takkaa'u gorsa adda addaa takkaa'u waan jechuudha takkaa'u shamarran keenyaa fi dargaggeeyyii shabaabban keenya hunda keessaniif waan gorsa ta'u qabadheetiin isiniif dhufa jee akkuma waada isiniif seenitti ani abdii oroo faamiliidha hunda keessaniifuu inshaallah qabadheetiin isiniif dhufa fuulduraaf yaadni kiyya inshaallah itti fufa jeeti yaada amma walitti deebinee jirra jawaalli kiyyaas jawaala asli deebiseetiin jira. Gama YouTube chaanaaliitii fi akkasuma waa'ee fi barnoota FB kiyya jalan hordofuun dagatinaa inni isiniin jaa. Wanni har'a isin dhaamuu barbaade YouTube chaanaalii kiyya maaliif jennaan jawaala keessan keessatti abdii ooroo faamilii yoo gootan amma isiniif dhufa. Akkasuma jechuudha yoo subscribe gootanii mallattoo diimaa san mallattoo duraa tokkeeteshinii irratti hojjetanii halluu mallattoo gubbaati irratti gurra qabdu san gatteemi achirra yoo tuutan hordoftoota kabajamtoota kiyya hedduutu akka bareedaadha. Achirratti maaliif jechuudha mallattoon gurraa san waa dhagaye jechuudha. Namni gurra hin qabne waa dhagaa. Akkasitti hordoftoota kabajamtoota FB wifi barnootaa hundi keessanuu galatoomaa isin jecha. Arra gama YouTube chaanaalii kiyya akka deetanii barbaada. Hundi keessa YouTube chaanaalii kiyya akka subscribe godhanii barbaada. As gubbaarra liinkii isaa isiniif hin kaaya. Ammoo fuulduraaf akkan isinitiin deebine waan ta'e akkan isin kadhanne isin jechuuf. Maaliif arraa'u dirqama na taateeti malee jaaladheeti miti. Dhimma waan biraa oduun ta'in takkaa'u isin cunqoo oduun ta'in isinitti haajameeti. Khalaas kana gootan akkanaaf kutan abdiidhaan isin irraa qaba orootiyaa naaf jira adda naaf galatoomaa. Hundi keessan keessaa'u egaa warreen na beektanii isiniif hin himu jechuudha. Abdii ooroo faamilii subscribe godhaa. Akkasuma FB kiyya waa'ee fi barnootaa like koomentii jala yaada keessan hin dagatinaa inni isin jaa. Fuuldura inshaallah egaa akkuma beekamutti gorsa tokko tokko warra dhiiraatii fi shamarraniif jechuudha. Takkaa'u seenaa waan dhadhagee takkaa'u waan addaa fuulduraaf inshaallah hin qabadheetiin jira isiniif hin fayyadu yaada. Hundi keessan YouTube chaanaalii abdii ooroo faamilii subscribe gochuun dagatinaa like gochuun dagatinaa share gochuun dagatinaa yoo gorsa kiyya isinitti tole share gochuun dagatinaa isiniin jaa. Hanga viidiyoolee babbareedaa qabadhee isiniif dhufutti fuulduraaf inshaallah itti fufa abdiin keenya. Hundi keessanuu inshaallah bakka guddoo akka geenyu abdiidhaan qaba. Maaliif eega rabbiiti abdiin qaba. Hundi keessanuu rabbi irratti hirkanneeti. Shamarran keenyaa fi dargaggoo kabajamoo fi jajjaallatamoo waa'ee fi barnoota jalan hordofnoota hundi keessanuu galatooma. Yaada keessan naaf barreessaa. Akkasumatti yoon dogoggores dogoggora kiyya na sirreessaa isiniin jaa. Hundi keessanuu baga jiraatan baga guyyaa irraa jaallatamaa fi kabajamaa kanan isin ga'e guyyaan hundinuu jaallatamaadha. Akkasumatti warra baranaa kan bareeddu warra amanirra deddeebi'ee khayriidhaan irraa dabru naa godhuun isiniin jaa. Maaliif jennaan yeroo hedduu ni khasaaraa keessa finnee rakkoodha. Yaadni kiyya takkaa'u haasawni kiyya yoo isin gammachiise share like comment hin dagatinaan isiniin jaa. Maaliif jennaan shamarran keenyaa fi dargaggeeyyii keenya qaqqaalii fi jaalatamoo
kabajamoo hedduun isin jaaladha. Akkasumaan isin irrallee waa takkan beeku. Ani cawaamaadha. Cawaama jechuun beekanii wallaalaa jechuudha. Ani wallaalaadha. Garuu hanguma wallaalaa sanittuu yaada tokko jechuudha kan hin qabu isin irraa achiin qayyadu jeetii yaada. Maaliif yeroo hedduu jechuudha warreen sooshaal miidiyaa kanarratti nabeetan warreen hin beeknes na bartan inshaallah. Hundi keessan jechuudha ani waa takka isin irra beekaa fi miti kan waa isin gorsu kan waa isin himu isin irra isin beeku. Garuu maaliif jennaan hordoftoota kabajamtoota kiyya jaalatamoo hundi keessan isinin jaalladha. Akkasumarraan waan takka yoo ati dogoggora keessa sirreessuun aadiidha dirqama kiyya dirqama keeti. Anis yoon dogoggoree na qabuu hin dagatinaan isinin jaa. Indaganaa namni tokko maaliif yoo dogoggora keessa hidhatee yoo har'a sababaan ani dogoggora sanirraa isa qabeen nama san sirraa'ee faayidaadha. Maaliif an caljees ilaaluu namaan naa faayidaa qaba. Yoon dubbadhee sababa an dubbadheen ati naaf faayiduu itti faayidaa naami. Kanaafuu Oromoo jetti dhibeetaa bilaash taa'urra bilaash dalaguu wayyaadha itti. Cal jechuun dubbachuu wayyaadha. Hanga jedhanii dubbatanii wal gorsuun bareedaadha. Hanga jirutti inshaallah isiniin gorsa, isiniin jajjabeessa, isiniin dhorka yoo hamtuurra hidhatan isiniin qaba. Akkasumatti anis yoon hamtuurra jiraadhe na qabuu hin dagatinaan isiniin jaa. Hordoftoota fi kabajamtoota liinkii as gubbaa jiru kana jechuudha. As gubbaarra isiniif hin kaa'e liinkii YouTube chaanala fayyaa. Bakka biraan ta'uu kana warreen abdii Oroo faamilii barreessuu hin dandeenye asuma gattu qa'a. As gubbaarra bakkaana kana ilaala. Laayikii kanarra qaqqabe kana asuma gattu qa'a. Dhakaa seebskiraab mallattoo diimtuu tuqaa. Irraa duratti mallattoo bilbilaatii isiniif dhufa irra tuqaa gubbaarra halluu godha. Hundi keessan jechuudha. Baga jiraattan baga isin gee hangaan takkaa'uu qabaddee isiniif dhufutti shamarran keenyaa fi shabaabban keenya qaqqaalii jaalatamoo keessaa wasaabban keenya warreen beektan hundi keessan isiniif himu YouTube channel hidhatanii subscribe gochuun dagatinaa yaada keessanaaf barreessaa nu jajjabeessaa ani abdii Oroo faamiliidha inshaallah fuulduraaf akka ajaa'ibaatitti akkuma faamiliititti hawaasa kiyya hedduun isin jaaladha. Hangaan viidiyoo biraa qabaddee isiniif dhufutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.